إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi سبحانه وتعالى, galanni haa ga'u رب العزة والجلال. Rabbi nuu kana gartee Muslima nu godhee, dilii irraa nu fageeysee, dilii gurguddoo shirkii fi azaaba gartee duniyaa irratti nurratti buusuurraa immoo Rabbiin سبحانه وتعالى dandeeyaa kate kanamni kun lakka gartee dilii dalaguun, lakka inni badii dalaguun, Rabbiin سبحانه وتعالى beekaa isa gartee halaakuudhaaf duniyaa sitti cabsa. Walaakin maasiyaan diliin tun hedduu hamtu, diliin booddeen isii halaaka haa ta'u gartee Rabbiin سبحانه وتعالى duuba nuu kana bikka qananiidhaa, bikka ni'imaa tana waan jee Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه gaaf tokko sahaabaan waytarraa odeysan, ergamaan Rabbi صلوات ربي وسلامه عليه isa akkana taa'ee sahaabaa barsiisuu jiru, nam sadi dhufe. Namni sadi dhufee gartee tokko deemee gartee ergamaa Rabbii baa biraan taa'e, tokkolleen dawriidha halqaadha dhufeetuma achumaan gattaa'e. Nama kana gartee hin dararu jee achumaan gattaa'e. Tokkommoo akkanuma laalee deebi'e, tokkonumatti gartee laalee deebi'e jechuu. Duba namni gartee dhiiroo maali jiranii arra maalirraa ja'a, maalirraa dubbata jee, namni kun ka ol seene cal jee caqasee ilaa maayyii keessaa bahaa bikka kheyrii tana waan jee. Duba Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه ka gartee dhufee achiin gartee isa biraan taa'e san Rabbiin maxxanfate, Rabbiilleen isa maxxanfate. Kakaan illee naamusaan achumaan taa'e, kakaan immoo gartee irraa garagalee, Rabbiilleen irraa garagale. Duba Rabbiin سبحانه وتعالى yeroo hedduu ummata tokko wayta kheyrii fedheen badiirraa fageeysa, ummata tokko wayta sharrii fedheen laala wallaalummaa isaan keessa heddummeeyseeti nama isaan gorsuus dhabamsiisee. Namnummaan gartee haqatti himu dhabamee ummanni kun gartee halaaka keessa seena. Idan wanni har'arraa laaluu feenu booddee gartee aaqibaa diliin nama gootu. Booddee gartee diliin tun akkam nama gooti. Abbaan gartee dilii dalagu, abbaan maasiyaa dalagu ni beeka. Maasiyaan yeroo takka takka lakka ati maasiyaa dilii dalayduun Rabbiin riskii si cabsaa deema. Maasiyaan nama garii lakka inni maasiyaa dalaguun horii isaa balleeysaa deema. Maasiyaan nama garii lakka inni maasiyaa dalaguun nuurarraa fuudhaa deema. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala caaqibaan gartee booddeen diliin nama gootu beekama gartee maayii irratti halaaka taati jechuudha. Fakkeenya yoo fudhanne, jaartii namaa janajjanuun maasiyaa, dilii. Man khabbaba alaynaa, namni gartee afsada alaynaa, nurratti balleeyse, jaartii namaa akka malee godhee, jaarsa jala akka isiin baatu godhe, akka isiin hiiktu godhe, fasaada guddaa, halaaka guddaa. Maasiyaan hangan qabdu Rabbii subhaanahu wa ta'ala maal jee Quraana keessatti? Afaamina ahlul quraa jee. Afaamina, ni amananii ahlul quraa, warri magaalaa sani amanaa, an yaatiyahum, isaanitti dhufuu amananii, ba'sunaa ay azaabunaa, azaabni keenya, bayaatan wahum naa'imuun, isaanii rafu jiru azaabni katti dhufu hin seeni hin seyin. Isaanii rafu jiru, isaanii halkan rafu azaabaan isaan balleeysina, bishaaniin isaan finna, akka gartee sunaamii sanitti qilleensaan daaraa isaan goona, manneen isaaniitiif cufa. Tanaafuu warri magaalaa hin amanin. Afa amina ahlul quraa, sa warri magaalaa ni amana? Egaa warri magaalaa ni amanaa? Hin amanin. An ya'tiyahum, isaanitti dhufuu, ba'sunaa bayaatan wahum naa'imuun, isaanii rafu jiru. Aw amina gartee aw amina, ni amana ahlul quraa an yaatiyahum ba'sunaa duhan, wayta waareedha azaabni keenya isaanii dhufuu ni amanani? Maa if amanan? Namni if amanuu hin qabu. Namni badii dalage guma san toobatee gama Rabbii deebi'uu qaba. Rabbiin gafurur rahiim, ma'a dhalika shadiidu liqaab. Badii wayta dalayde gama Rabbii keetii deebi'i. Badiirran turin, badiitti hin fufin. Namni badiin dalayne hin jiru. Dhugaa, maasiyaa namni dalayne hin jiru. ومن العجائب حديث سيئات رسول صلوات ربي السلام عليه maal jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala? Ilmi namaa kun silaa dilii dalagee toobatee gama Rabbii silaa deebuu baate, nam tokko silaa dilii dalagu baate, Rabbiin fixeeti ummata dilii dalagee toobatu fida. Ajaa'ibaami silaa hadiisni kun hadiisa ajaa'ibaati. Dilii dalagaa jechuu miti, dilii dalagaa jechuu miti. Onzor, laal, laal dubbee. Silaa gartee namayyuu kan diliin daleyne usee tattaa'ee akka ajaa'ibaatti ummata kana fixee ka dilii dalagee gartee toobatu fida Rabbiin. Akkana jechuun dilii dalagaa jechuu miti. Akkana jechuun takka fasaada dalagii, gartee badii dalagii, haraam dalagii as deebi jechuu miti. Namni gartee laabudda awaamirullah, amrii Rabbii godhu. Awaamina ahlul quraa, sa warri magaalaa ni amana an yaatiyahum, isaanitti dhufuu, ba'sunaa, azaabunaa, duhan, yeroo waareedha, wayta waareedha, wayta halkanii, wayta gartee namni qeylolaa rafu azaaba itti buusuu ni amananii? Hin amanin jechuu bari. Hin amanin, hin amananii, hin amanan. Dubbii gartee Rabbiifitti gartee hin amanin. Badii hojjale dafii irraa deebi. Afaaminuu makra Allaahi, isa mala Rabbii amananii? Hin amanin, hin amananin, hin amanin jechuun. If hin dagatin jechu mala Rabbiin si baasun beeytu. Falaa ya'amanu makrullaahi illa alqawmul khaasiruun. Namni mala Rabbii dagatee firraa itti dhiisu warra khasaare jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Maaliif ati gidee daftee badii yoo dalayde Allah Rabbiin kiyya nan dhiisu jettee daftee tawbachuu. Afaamina ahlul Qur'aan akkasi ni amanan hin amanin. Badiitti jiran tana gartee Rabbiin gartee beekaan nu dhiisee azaaba nutti hin buusu, mee boo azaaba jettu mee fidi janiin anbiyaadhaan. Kaafirri dur, mushrikni dur akkas jechuu turan. Mee azaabumee jettu sanuu fidi mee jaaniin Nabiyullah Huudiin, Nabiyullah Saaliin, Nabiyullah Shu'aybiin. Yaa ikhwaani, idan falaa ya'manu makrullaahi illa alqawmul khaasiruun. Ummata khasaaramaa, ummata hongawaa malee. Boo Rabbii maal nu godha warri je'ee usee taa'u warra sani malee. Namni muuminaa Alla yaa Rabbii kiyya itti hin deebi'u je'ee dafee towbataa jechu. Afa aminaan akkas ni amanaa mala Rabbii waan Rabbiin si fidu fitti gartee wanni hin je'in akka Rabbi si godhu hin beeytu. Idan duuba waan je'ee inna adhaaba rabbihim ghayru ma'muun, hin amanamu azaabni Rabbii, hin amanamu. Yeroo si dhufu hin beeytu, yeroo sitti dhufu hin beeytu. Atii kun yeroo sikuritiin si qabdu hin beeytu. Badii yoo dalayde akkas jechuu bar. Yaa akhi, badii yoo dalayde sikuritiin yeroo si dhuftee si qaqqabdu hin beeytu. Fedhan galgala si dhufan, fedhan guyyaa si dhufan, fedhan gartee ati yeroo ati hin yaanne si dhufan, yeroo fedhan si dhufan, dhufanii si qaban. Si galu jiraami? Anytime, yeroo fedhanitti, yeroo fedhanii dhufanii si qabuu danda'an. Tanaaf inna azaaba rabbihim ghayru ma'amuun. Azaaba Rabbii gartee hedduu gartee badii dalaguun itti ifkanuun hin barbaachisu. Tanaaf waan jee Rabbiin: afa amina alladhiina makaru sayyi'aat, sa warri gartee haada sharrii fooyu kun, ey makaru sayyi'aat, badii warri dalagu kun, an yaksifa Allahu bihim al-arda, Rabbiin gartee dachii isaaniin kutuu hin danda'u? Mee laalaa yaa ikhwaanii, ummata garii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bishaaniin fixe, warra garii dachii kuteen, warri garii samii dhagaatti roobse. Yaa ikhwaanii, mee laalaa, laalaa, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan fedhu dalaga. Gizee gizee maasiyaan teenya, diliin tun hamtu, badiin tun hamtu, salaata salaatuu dhabuun maasiyaa. Haada nama fooyuun, nama kan akka malee godhuun maasiyaa, dilii. Namni gariin dantaa isaa laaleen nama kana miidha. Dantaa tee laaltee nama kee hin miidhin. Dantaa tee laaltee nama hin zallamin, maasiyaa, dilii. Hin barbaachisu. Namni kee kun nama keeti, miskiinni miskiina. Nama kee kana yaadiif malee itti hin yaadin. Idan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabroota isaa waan ja'uun Quraana keessatti: afa amina alladhiina makaru sayyi'aat, si'a ni amananii warri gartee haada sharrii fooyu kun, warri badii dalagu kun, an yaksifa Allahu bihim al-arda, dachii isaaniin kutu yoo fedhe dachii isaaniin hin kutu. Warra bahara gubbaa deemee dambalii waytatti dhufte lain anjaytana min haadaa jedhan, yaa Rabbi yoo tanarraa nu baafte. Wly Allah maraam Sheikh Hussein hin jennu dirree irra yoo gabbuune, walaa Sheikh Abdulqaadir Jeylaan hin himannu, walaa malaayikaa hin yaammannu, walaa anbiyaa hin yaammannu, walaa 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 tokkoo si malee. Mushrikul Arabii jaa bara achi gubbaa doonii gubbaa jaanii bara addatti anuma qofa qulqulleessanii anuma yaammatanii jee Rabbiin. Wayta gartee dambaliin itti dhufte namni biraa dalla anuhum, isaan jalaa bada. Sanamni isaan yaammatan harkaa bada. Aduun isaan gabbaran, jiini isaan gabbaran, malaayikaan, walaa anbiyaan, walaa walaa cufti awliya jaanii yaammatan. Dhagaa fi mukni isaan yaammatan jalaa bada. Laalaa yaa ikhwaanii, wa min al-ajaa'ib. Ajaa'ibuma dalagaa Rabbii laalaa. Harkaa bada. Da'u Allaha mukhlisiina lahu diin. Mukhlisiin doonii gubbatti, bahara gubbatti wayita dambaliin ajaa'ibaa tun dhuftee Alla halaakamnee wayita beekan, yaa Rabbi yoo arruma nagaya nu goote gabbuunaan si malee hin yaammannu. Dalagaa ilma namaa kan laalate. Si malee hin yaammannu bahi magan. Yaa Rabbi, yoo har'uma nu geenu nagee nu goote, dambalii tanarraa, qilleensa badaa kanarraa, doonii tanaas nagee gootee, yoo nagee nu gootee lafan nu gabbuufte, nam tokko hin yaammannu si cinaa. Akkana jaan. Miilaan nama gartee karaa deemu. Namni waan gartee duraan gabbaru gartee mushrikul arabii ka durii fi mushrikni ammaan tanaa garaagarummaa qaba. Mushrikni dur gartee yoo balaan takka itti dhufte, Allahu akbar ja, Allah yaa Rabbi nu furi ja. Mushrikni ammaa immoo yoo kaafira ta'es basmaam bamaariyaam ja. Sigalu jiraami wooma yaammatu san, Allah yaa Sheekh Hussein nu furi, Allah Sheekh Abdulqaadir Jeylaan tana yaammata. Idan haadaa mushrikul arab. Mushrikni dursan wayta badiin itti dhufte, wayta gartee dambaliin itti dhufte, rakkoo yoo itti dhufte, Rabbii tokkicha adda qulqulleessa. Mushrikni ammaan tanaa kun immoo wooma amma yaamma, wooma amma gabbaruu yaammata, wooma amma gabbaruu yaammata. Laalaa yaa ikhwaanii, laalaa dubbii ajaa'ibaa. Mee xinxili, ati xinxili mee. Alla sheekha balu nu furi, alla maarree keenya nu furi san taati. Tanaaf Rabbii subhaanahu wa ta'ala waan jee: afa amina alladhiina makaru sayyi'aat an yaksifa Allahu bihim al-arda. Laf dachii isaaniin kutuu gartee amananii hin amanin? Yoo fedhe Rabbiin dachii isaaniin kuta. Kana duuba gaa wayta dambaliin itti dhufte, da'u Allaha mukhlisiina lahu diina je Rabbiin. Bahara gubbaa jiranii bar, bar dubbiin jabduu bar, bikka hamtu sigalee, bikka baddu, bikka khatara. Yaa Rabbi, yoo asumaa nu baafte, gabbuunaan si malee nam tokko hin yaamman. Doonii irra ja'an amma addatti Rabbi yaammatan, Rabbi qulqulleeysan, ittiin deebinu, ammuma nagee nu godhe. Mushrika durii jaa beek. Ka ammaan tanaa kun yoo xiqqoo dabale ba Yesuus, xiqqoon ni jaa ma ba Maariyaam, xiqqoon ni jaa uwa Sheekh Abdulqaadir Jeylaan, walaa Sheekh Hussein, walaa Sheekh walaa walaa oof tana gartee yaammata. Ka ammaa kun hin yaamu Rabbiin. Hada wal farqu. Duuba gaa Rabbiin wayta isa gabbaasee dirreerra gabbee, doonii irraa bahee gabbu'ee, waytuma san gartee shirkii isaanii deebi'anii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ajaa'iba bar, ni himaa bar Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Bahara gubbatti akkasii waywaatee, lubbuun kokkee dhuftee, laalladhu, kokkee walii galtee rifatee, lubbuun isaatuun kokkee jala dhuftee, yaaboo yoo arruma nagee nu goote, dirree gabbuunaa nuti suma yaammanna malee nam tokko hin yaammannu. Wayta nuti dirree irra gabbuufne jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, idaa hum yamkusuun, guma san itti deebi'an jaabar kufrii kuraafaata isaanii, shirkii isaanii. Wayta nuti diree irra gabbuufne shirkii isaanii deebi'an. Akkana jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wayta nuti dirree gabbuufne shirkii isaaniitti duruu deebi'an. Laala, garaagarummaa mushrika arabaa ka durii fi mushrika ammaan tanaa sanitti adda baafatta. Ashrak akfaru shirka jechuun shirkii irra badduu, shirkii irra badduu kufriiti jechuudha. Kana duuba wayita Rabbiin baararraa isaan fuudhee dachi gabbuuse, oguma san shirkii isaanii deebi'anii jee Rabbiin. Sani amananii ani yoon fedhe dachii isaaniin hin kutu. Mee ilaala: afa amina alladhiina makaru sayyi'aat an yaksifa Allahu bihim al-arda. Yoo fedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dachii isaaniin kuta. Dachiidha isaaniin kuta jechuu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala yoo fedhe dachii isaaniin kuta. Maal amanarree? Amanuu qabanii? Amanuu hin qaban, amanuu hin qaban. An yaksifa Allahu bihim al-arda, fedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dachii isaaniin kutu. Ow ya'tiyahum al-azaabu, azaabni ammaa isaanitti dhufa. Min haysu laa yash'uruuna, gara isaan hin beeyneen. Isaanii fooqii irra jiru fooqii shimitti godha. Idan duuba gartee badiin tun, maasiyaan tun hawaasa ni balleeysiti. Maasiyaan hawaasa akka malee gooti. Booddeen maasiyaa hawaasni kan guddanne gooti. Booddeen maasiyaa dargaggeessa balleeysiti, dubra balleeysiti. Ka fuudhelleen Teheerumtelleen namni kun gartee hayaa dhabee akka fedhe tahee sigalee ka fuudhee gartee walii kees isiilleen deemtee akka fedhe taatu, innilleen deemee akka fedhe ta'u. Zinaan babal'atee lafti alaakamti. Odoo nikaa isaa qabduu deemtee heerumti. Maasiyaa. Arra inni hiikee edana nikaa godhatti. Maasiyaa. Nikaan akkasii hin jiru. Idan tuni musiibaa dilii ajaa'ibaati. Dilii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dubartiin takka isii gartee iddaa keessa jirtu, walmuxallaqaatu yatarabbasna bianfusihinna salaasata quruu jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Dubartiin hiikamte takka dhiigni sadi itti dhufu qaba, xaaraa sadi arguu qabdi. Fakkeenyaaf, dubartiin gariin baatitti gulama dhiigni itti dhufu tun furamte guyyaa kaan guyyaa 15 booda baatitti gulama itti dhufe, guyyaa 15tti itti dhufa, xaarattee heeydii sirrii jechuudha, xaarattee irraa dhaabbatee dhiqatti. Ammaas 15n akkasii gartee ammaas baatitti gulamatti dhufuu jira. Immoo dubartiin baatitti gulamatti dhufu ni takkatti. Ni takkatti. Yeroo takka takka. Irra guddaan dubartii immoo xaaraan baatitti dhufa. Baatii sadeen isii gartee gusadi xaaraa wayitatti dhufe ka biraa heerumuu dandeessi. Immoo xaaraa odoo gartee iddaa eeggattu ka isii dubbifatee iddaa fixattee heerumuu dandeessi. Iddaa keessa odoo isin jirtu janajjanee sin fuudha jechuun hin ta'u. Yoo nikaa godhaniif nikaan baaxila. Yoo nikaa godhaniif nikaan baaxila. Nikaan iddaa keessa godhan mamnu'a, dhorkaa. Iddaa walit diiga jechuu. Li'annahu miciyyoon tun gartee rahimni garaan ulfa garaa qabaachuun mala. Shari'aan waan eegu jirtu horteen namaa tuun akka wal keessa hin laaqamneef. Ilmoo baatii takka ta baatii lamaa fiddee jaarsa duraarraa fiddee hin beeytu, isin itti hafteef itti hin hafne hin beeytu. Dhuftee arruma hiikamtee arruma heerumti. Ilmoo baatii takkaatiin dhufti. Ilmoo baatii lamaatiin dhufti. Idan duuba gartee shanyiin wal keessa laaqamte. Ilmoo jaarsa biraa tuni tiyya je'eeti yoon tala taate isaan nikaa godha. Si galu jiraami? Hay boo, maali yoo eegaan fuudhe boo baatii sadiiti, ilmoon baatii shani, maali boo garaan guddaan kun? Waswasa tun waswaasa biraas seena. Waswaasa biraas seena. Ahkaama biraati, dilii biraati, mashaqqaa biraati. Tanaaf shari'aan Islaamaa dhoorgite. Hattaa gartee waan dhiira waan beektuuf, waan beekuuf Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa jaartii gartee jaarsi irraa du'e isii iddaa baatii 4 fi guyyaa 10 ganaa gartee gufufatti jirtu, iddaa gartee taaziyee jirtu, baatii 4 fi guyyaa 10 akkanaa jettee hin janajjaniin, hin dubbisin sin jette shari'aan. Hin dubbisin. Tanaaf Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa isin dhiirtii silaa'uu gad hin teessanii yoo gartee dubbistan beektaa wanta xixiqqoo babbareedduu taatee ganaa xiqqoo taatee wanni jette cinaafaa deddeemii barana silaa fuudhumaan fedhaa, fuudhanumaan fedhaa, immoo ulaagaa ta akka teetii tana, ta akka teetii gaarii yoon harkadhe silaanumaan fuudhuu fedha. Jiituma biratti ulee dibdib bira godhii malee sigalee gara biraa fifiidee ani bargaa barana sumaan fuudha yoo jetteen hisaaba waliin dhooyteeti na fuudhi jetti. Hisaaba waliin dhooyti. Sigalee hima dubbiin wahaakadaa maasiyaa badduu achirraa dhufu. Idan almaasiyatu khatarun aziim. Maasiyaan diliin hamtu. Maal jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dilii shirkii irraa wayita dubbatu? Takaadu samaawaatu yatafaxxarna minhu watanshaqu al-ardu watakirru al-jibaalu haddan jee. Maaliif? An da'uu lirrahmaani waladaa. Takaadu samaawaatu, takaadu ni kalaawiti, ni dhiyaatti. Assamaawaatu, samiin torban, yatafaxxarna minhu, dhadhodhoohutti dhiyaatti. Samiin torban tun dhodhoohutti dhiyaatti. Maaliif yaa dhiroo? Watanshaqqu al-ardu, lafti gartee babbaqeeyxee, dachiin babbaqeeyxee dhodhoohu dhiyaatti. Watakhirru aljibaalu haddan, watakhirru aljibaal, gaarri guddaan kun ka abbaan fedhe cabsuu hin dandeenye, Kaabbaan fedhe jiisuu hin dandeenye daaraa ta'uu barbaada. Caccabee jechuudha. Maaliif? An da'aw lirrahmaani waladan, waan Rabbiin ilma qaba je'aniif. Duba namni Rabbiin ilma qaba je'u khatarun aziim. Namni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ilma qaba je'u samiitu irraa dhodhooha. Dachiitu irraa dhodhooha. Gaaraatu irraa gartee daaraa ta'uu barbaada, gartee caccabee gaarri. Kalimaan tun kalimatun khatar, kalima hamtu. Warra silaa gartee an da'aw lirrahmaani waladan, warra gartee Rabbiin ilma qaba je'u kana, suuratul Ikhlaas yakfi, ni gayaaf silaa. Suuratul Ikhlaas tagartee sirritti, Suuratul Ikhlaas taakka ji, Suuratul Naas, Suuratul Falaq, sadeen tana, suuraa qul a'udhu birabbin naas, qul a'udhu birabbil falaq, qul huwallahu ahad, suuraa sadeen tana waan jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi, namni galgala isii sadi sadi qara'ee itti tufee gartee qaama isaa kana dibatee wayta rafuu deemu, Ayatul Kursiis qara'ee rafee, maal jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi wasalaamu alayhi? Ayatul Kursiin tun hedduu sifaa Rabbiif keessaa qabdi. Ayatul Kursiin maqaa Rabbii jajjabaa achi keessa jira. Ayatul Kursii namni qara'ee rafe jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Mee ilaalaa waan ajaa'ibaa. Ayatul Kursii namni qara'ee rafe, laa yazaalu, hin deemu, malaayikaan isa tiisuurraa, walaa ibliis, walaa shayxaana, walaa jinni, walaa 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 wanni takka sitti ol hin seenu. Ati waardiyaan ta'e suuratul wanni Ayatul Kursii waardiyaan si eeydu. Ayatul Kursii wayta rafuu deemtu Ayatul Kursii yoo qaraatee, waardiyaan tee jabduun isi. Shayxaanis sitti hin dhufu, jinniin sitti hin dhuftu. Shayxaana sirraa ka dhoorku Ayatul Kursii. Shayxaana fidee gartee dardara kanaa waan adda addaa si jala kaaya. Qabbanaan gartee manaama firran manaamta. Kaatee zaa 10 qaama dhiqatta. Kun cufti hin jiru. Wanni takka illeenu. Waardiyaan tee jabduun Ayatul Kursii. Ayatul Kursi. Ayatul Kursi. Waardiyaan tee jabduun. As deebi. Mana kee wanni eeguoo, waardiyaan mana keetii yoo? Suuratul Baqraa. Suuratul Baqraa. Waardiyaan mana keetii. Mana kee sheeyxaanni wanni takka hin seenu. Beeytun yuqra'u fiihi Suuratul Baqraa, mana Suuratul Baqraan keessatti qara'amu sheeyxaanni hin seenu, ibliis hin seenu. Sheeyxaanni yeroo hedduu jaarsa jaartii wanni wali kaasu sheeyxaana, ibliis, jinni. Sheeyxaanaan wali kaasa. Ati usii gidee mana kee seentu bismillah jii seenii, Suuratul Baqraa xiqqoo shureem yookaan sudees itti banadhu, feetu mobile keetirraa itti banadhu, xiqqoo caqasii gartee dhaamsi. Tiifame manni kee. Mana Suuratul Baqraan keessa qara'amu. Kottu gaas deebi. Suuratul wanni Ayatul Kursitti haa deebinu. Ayatul Kursiin tun waardiyaan tee jabduun Ayatul Kursii. Waardiyaan tee jabduun Ayatul Kursii. Ayatul Kursiin sifaa Rabbiif keessaa qabdi. Rabbiin akka hin rafne, hirribni akka isa hin qabne, mugaatiin akka isa hin qabne, laa ta'khudhuhu sinatu walaa nawm. Sina. Duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Suuratul Ikhlaas, Suuratul Falaq, Suuratul Naas, qul a'udhu birabbin naas, qul a'udhu birabbil falaq, qul huwallahu ahad, sadeen tana yoo qaraate, qaraatee tuttuftee yoo dibdee, sihrii guyyaa yoo sitti hidhan sirraa hiikkatti. Galgaluu yoo akkasitti gartee dibatee tuttufee dibatee rafa. Qaama isaa guututti Rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi dawaa. Gaafa Labiid ibnu Asam siiriitti godhe, tanaan irraa hiike Jibriilii fi Mikaa'el. Tanaan irraa hiikan, dawaan tana. Siirii nama si godhe Quraana dawaa. Quraanatti qaraatee kaan rifeensa haqqisa, kaan gartee shiboo nama haqqisu, ija xiyyaan rifeensa nama haqqisu arge. Quraanatti qaraani. Quraanni kun shifaa, shifaa'un limaa fi suduur jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Warra siirii cufa dhukkeetti kaasa Quraanni. Lannahu jinnii wayta seentee yeroo hedduu shirki si oofti. Akkuma ayata kana laalimeeti shirki si oofti. Ni baanaati wanni daaraa nuu fida. Ni baanaa lukkuu gurraattii qalaa. Ni baanaa sangaa gurraacha qalaa. Ni baanaa hoolaa gurraacha qalaa. Hin qallu. Si galu jiraame? Ni baana yaaboo eessaan baatan? Gara gara gartee taa'aa kanaan hafuuraan baan. Hin bayina akkasitti. Hin bayina akkasitti. Mucaa mucaa tokko akkasitti arkee bee. Biyyatti gaaf tokko mucaan numa afuufama. Mucaan bakka gizee inni Allahu Akbar jee afuufame afuufame bakka dhuufuun tun dhuufumaan rakke. Dhuufumaan rakke dhuufuu salaata gartee bakka waa takka mucaan dadhabatee. Salaata keessatti afuufamee afuufamee bakka dhuuf hay. Sheektichi fuudheetuma itti qare itti qaree itti qaree itti qaree itti qaree itti qaree alla ni baanaa nurraa dhaabaa ni baana ni baana ni baana. Eessaan baatan ree baha jennaan kara taa'aa kanaan baana gartee dhuufuudhaan hin bayinaa achiin hin bayinaa. Si galee bee idan duuba shirkiin halaaka shirkiin baddu nama balleessiti. Walaakin suuraan sadeen tun akka gartee waan hamtuu namarraa dhorkitu qeessiin ni beeyti wa minal ajaa'ib. Qeessiin gizee gartee gabbaatu suuratul ikhlaas, qul a'uuzu rabbin naas, qul a'uuzu rabbil falaq qara'anii bahan. Qara'anii bahan. Dhaga'i meeqa collotti. Walaakin maanaa osoo beekanii Nabiyullah Iisaan yookaan Rabbi ilma Rabbiitiin ja'an silaa. Suuratul ikhlaas yaada isaan deemanii san akka jirutti dilii tarkaa gooti. Maalif qul huwa Allahu ahad qul jiin Allahu ey ilma'buudu ahadun tokko jiin Allahu samad Allahu samad ahadun wayta ja'u warra sadii ja'u dhoyti ahadun wayta ja'u kuffaaru qureesh laal ahadun wayta ja'u yahudaa fi nasaaraa dhoyti warra uzeyr ilma rabbiiti ja'u yahudaa nasaaraan ilma ciisaan ilma rabbiiti warra ja'u nasaaraa dhoyti ahadun wayta jettu ahadun wayta jettu mushrikul arab warra rabbiin 360 fi meeqa jedhu gartee kana dhoyti qul huwa allahu ahadun allahu samad as-samad wayta jedhanoo rabbiin subhaanahu wa ta'ala laa yahtaaju ilaa makhluuqin rabbiin makhluuqatti hin haajamu as-samad jechuun rabbii subhaanahu wa ta'ala makhluuqni itti haajamu kan inni makhluuqatti hin haajamne arshiin rabbii rabbitti haajamti malee rabbiin arshitti hin haajamu. Makhluuqni kun guututti rabbitti haajama rabbiin itti hin haajamu. Si gala jira? Itti hin haajamu. Makhluuqa gartee fannisuudhaaf deeman Nabiyullah Iisa alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam wayita fannisan akka isaan ja'anitti walaakin rabbiin nu maal nuun jedhuti wamaa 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 salabuuhu wamaa qataluuhu walaakin shubbiha lahum nuun jedhe suuratu nisaa keessatti wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu wamaa qataluuhu jedhe hin fannifnellee hin ajjeefnellee walaakin walaakin shubbiha lahum namuma gartee nabiyullaa Iisaa fakkaatutti fakkeesse rabbiin haa ta'u duuba Akkuma gartee Nabiyullaah Ibraahim isaa xiqqaadhaa sanama akka jiru caccabsee qottoo fuudhee guddaa guddoo irratti sanama guddaa irra fannise. Nabiyullaah Ibraahim alayhi ala nabiyina salaatu wasalaam isaa xiqqaati shuufu masammuu isaa. Aboo man fa'ala biyaaliyatinaa haadhaa rabboota keenya eenyu kana caccabse jaaniin. Hay samiinaa fatan yuqaalu lahu Ibraahim jaan mucaa xiqqaa tokko fatan jechuun beeki ijoollee xiqqishoo ganaa. Sami'naa fatan jaan mucaa tokko dhageenye mucaa xiqqaa tokko ka maqaan Ibraahim ja'amu ka kalee as taa'ee dhaadatu charchii tana bira taa'ee maal jee yoonan sanama kana caccabsine jee isaa caccabsee jaaniin qabaa fidaa jaan amma duuba fidan qabanii fidan yaa Ibraahim maaliif akkana rabboota keenya akkana caccabsita itti kofle anaa mitii jeen Kijiba sadi ka inni Rabbii jecha kijibe irraa tokko. Anaa mitii jeen bal fa'alahu kabiiruhum guddaa kana akkana godhee jeen ka qottoo ofirra kaaye kana. Maaliif akkana caccabse beeytanii jeen. Xixiqqaa kana maaliif naa wajjiin gabbartaniif guddaan kun caccabsee qottoo asirra fannifatee jeen. Fasa'aluuhum mee gaafadhaa jeen in kaanu yantiquun. Rajul xiqqaa gurbaan xiqqaan Gurbaan xiqqaan Nabiyullaah Ibraahim isaa xiqqaati kana jeen. Fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Unduruu billah aleykum. Nama gartee dhagaaf sujuudu, nama mukaa sujuudu, makhluuqa Rabbiin uume. Makhluuqa Rabbiin uumeef wayta sujuuddu ati. Sammuu akkami ati? Sammuun tee tun. Idan duuba fasaaluhum in kaanuu yantiquun. Hanganumatti Ibliis dhufee hay Akkan dubbanne ni beekaa. Nabiyullaa Ibraahim beekaa cabsee isuma gaafadhaa jeen. Ibliis jabaa beeki, dubbii ajaa'ibaa oofa. Shir walii jaanii duuba aboo isin waan hin dubbanne gabbartanii waliin jaan. Hanganuma Ibliis dhufee akkan dubbanne ni beekaa, beekaa cabsee gaafadhaa. Wansuruu aalihatakum jaan duuba. Nabiyullaa Ibraahim qabaatii hidhaa ibidda darbaa, kun gubachuu qaba. Kan abboota keenya kana caccabse. Kana abbaan isaatis dadhabee, abbaan beekifiifuu sanama bocee gartee footoo gartee tana gurgura waan gabbaru tana. Idan shirkiin Nabiyullaa Ibraahim ibidda isaan gartee motoqomaa gubbaarra darbanii ibidda oowwarraa jaa warri qissaa Israa'eliyyaa culullee tana buusu, Nabiyullaa Ibraahimiin mukaarra darbanii qullaa huccuurraa baasanii dhab ibidda keessa bu'e. Qul yaa naaru kuunii bardan wa salaaman jeen Rabbiin. Yaa ibidda tahi, qabbana tahi, qabbana nagayaa tahi jeen Rabbiin. Qabbana tahi yoo jaan qabbanti ajjeesuun mala. Nabiyullaa Ibraahim ibidda keessa qa kunoo nagayaan ta'a. Huccuu uffatee achii gabbaase Rabbiin. Unzuruu billaa alaykum. Walaakin qissaa baaxilaa takkaa jira. Qissaan baaxilaa tamii? Nabiyullaa Ibraahim isaa gartee muka saniin darbanii samii keessa achii gad deemu Jibriil dhufee maaliin Rabbi sii dhaama jeeni, hasbi Allah wa ni'mal wakiil jeeni. Immoo hasbi Allah wa ni'mal wakiil ani Rabbi naan arkuu itti naa dhaamtaa mi deemnarraa. Sigalee qissaa tana garuu baaxila ni da'iifsan, da'iifa jaaniin. Nabiyullaa Ibraahim an Rabbiin kiyya nan arkuu, yaa Jibriil ati naa itti himta deem jeenii. Silaa amma gartee nama garii nagarre aboo dafaa naatti dhaama, alla naan kutan, alla kana ta'e, alla kana ta'e, sigalee jaa namni akkasuma oksii miti. Dubbiin gize gizee dubbiin imaana hasbi Allah wa ni'mal wakiil. Maal jee Rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi gaafa gartee inna naasa qad jama'u lakum jedhaniin Rasuulaan salawaatu rabbi islaam alayhi, kunoo kaafirii walitti isini qabame, isin fixuuf deemanii, siifi sahabaa ta'e lafarraa xaraguuf deemanii, khalaas sii dhumatte jedhaniin. Rasuulaan salawaatu rabbi islaam alayhi hasbi Allah wa ni'mal wakiil jee. An Rabbiin kiyya naaf gehaa, wa ni'ima akkam gaarii, alwakiilu Rabbiin an itti erkadhe akkam gaarii. Idan duuba shirkiin hangan takka Allahu samad jechuun, assamadu jechuun ka makluuqni cufti itti haajamu, ka inni itti hin haajamne. Assamad jechuun kan nyaanne kan dhuyne jechuu. Nabiyullah Iisaan nyaate, tarboo daabboo nyaate, beelawee daabboo nyaate. Nabiyullah Iisaan beelawee daabboo nyaateen baayibila keessa jirti. Waan nuun jee Rabbiin Quraana keessatti kaanaa yaa'kulaani xa'aam sakkas hin jenne. Maryamii fi Iisaan isin gabbartan kun hay aboo, jarri kun akkuma keessanii qoonqoo nyaatanii sagaraan dhaqanii? Na'am, ni dhaqan, yaa Rabbi, ni dhaqan. Kaanaa yaa'kulaani xa'aam takkittiin tun daliilii tokkichaan kun siif gaha, ragaan tokkichaan kun siif gaha. Ambiyaa fi nu wanni itti nu caalchi adda nu caalchiseen Rabbiin waa itti buusu isaan kana. Ambiyaan akka keenya fuuti, akka keenya ilmoon dhalattiif. Ambiyaan akka keenya nyaatti, akka keenya sagaraa dheeyti. Wahaakadaa Nabiyullaa Iisaa akka keenya nyaata, akka keenya dhuga. Sifaan inni qabu sifaa akka ta'e nyaata makluuqa. Baatii 9tti garaa ayyoo isaatii ba'e. Walaakin mu'jizaan Jibriil dhufee itti afuufe. Abbaa malee argame. Abbaa malee haa argames, haawalleen haadha malee argamte. Nabiyullaa Adam abbaa fi haadha malee argame. Si galu jira. Ilma namaa kan akka afuritti uume Rabbiin. Tokko Aadami haadhaa fi abbaa malee argame. Harka isaatiin uume. Si galee? Tokko ji abbaa fi malee haa argame Aadami. Haadhaa fi abbaa malee. Talamadaa haawa. Haadha malee argamte. Abbaan kunoo gartee Aadam irraa, cinaacha Aadam irraa argamte. Lama ji. Sadaffaan Nabiyullaa Iisaa ka abbaa malee dhufe, haati Maryan. Haawa immoo haadha malee argamte, abbaa Aadami. Yaf'alu maa yashaa Rabbiin. Nuti immoo haadhaa fi abbaa irraa dhufne, bishaan lameen irraa. Afran kan akkanatti uumaan dhufte. Rabbiin duuba subhaanahu wa ta'aalaa as-samad jechuun Rabbii hin nyaanne hin dhuyne jechuudha. Alladhii laa ya'kul walaa yashrab. Alladhii laa jawfa lahu jee Abdullah ibn Abbaas. Lam yalid walam yuulad. Laal, lam yalid walam yuulad illeen radduun ala nasaaraa wal yahuud. Nasaaraa fi yahudaa dhoyti. Lam yalid walam yuuladin, lam yalid hin dhalu, walam yuulad hin dhalatamu. Eegan dhallee hin dhalatamne, mee Rabbii kee gartee sif lanaa rabbaka jedhanii Rasuulaan salawaatu rabbi islaam alayhi mushrikul arab. Sigalee mee gartee sifaa nuuf godhii. Mee rabbiin kee dhagaarraa tolfame moo? Rabbiin kee daabarraa tolfame moo? Rabbiin kee mukarraa tolfame moo? Mee rabbiin kee kun ka akkamii mee nuu himi jedhaniin. Rasuulaan salawaatu rabbi islaamu alayhi. Biyyi itti jette beektaa sammuu hawwifte dubbiin maaluma dhiiroo. Rabbummaa amma amma kun ka akkami? Kama amma gartee kun kana waa hin godhe. Rabbiin kiyya kana je, rabbiin kiyya kana je jedhu. Fakkeenyaa isaan rabbii 360 irra ta'an. Nasaaraalleen rabbiin keenya Iisaa. Yahudaalleen rabbi gartee kunoo Uzeer ibnullah jedhan. Way ajaa'iba! Maaluma dhiiroo? Itti dhufanii gaawoo si dhufnee jedhanii yaa Rasuulallah maali? Mee rabbuma kee kana nuu himi haa akkami? Sifaa nuu godhi jedhaniin waan inni irraa tolfame. Shanyiis gaafachuu deemanii bara. Rabbummaan kee kun maalirraa akka tolfame nutti himi. Hadiisa kanaa Tirmiiziidhaa Albaaniin sahih godhe. Rabbii kee kana sif lanaa rabbaka jedhaniin. Mee as nuu himi lafa nuu kaa'i jedhaniin rabbii kee kana waan inni irraa tolfame akkaataa inni itti dhufe mee nuu himi jedhaniin. Waan jeen Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi rabbiin aayata kana buuse. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Tanaaf suuratul ikhlaas hedduu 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 waa'ee rabbii ta akka ajaa'ibaa dubbattu ta yoo isii qaraate akka nama juuza 10 qareeti. Laala isii namni qaree akka suwaaba gartee akka nama juuza 10 qareeti. Maaliif suuratul ikhlaas waa hedduu keessa jira. Tooyid rububiyyaa keessa jira. Uluhiyyaa keessa jira. Asmaa wa sifaatii keessa jira. Idan juzii tooyida cinaa takka isii qaba harkaa. Tooyida. Waan ajaa'ibaa of keessaa qabdi. Qul jiin Allahu ah Allahu qul huwa Allahu ahad huwa Allahu ahad rabbiin tokko jiin akka keessanii 360 irra teessan kanaa miti. Allahu samad rabbii gartee makluuqni itti haajamu kan inni makluuqatti hin haajamne rabbii hin nyaanne hin dhuyne maanaan isaa kalamadaa. Lam yalid walam yuulad. Hin dhalu hin dhalatamu. Hin dhalu rabbii subhaanahu wa ta'ala. Hin dhalu khalaas achi dhaabe. Hin dhalatamu. Namni biraa irraa hin dhufne sanyii hin qabu maal hin qabu wanni akkasii hin jirtu. Si galu jirtii mi? Duuba warri gartee hin dhalu hin dhalatamu jennaan achi bishaan jala yaa'e Yahudaa fi Nasaaraa. Uzeer ibnullah warra jiru. Iisaa ibnullah warra jiru. Eessatti gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala tanaaf takaadu samaawaatu yatafaxxarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibaalu haddan an da'u lirrahmaani waladaa. Mee ilaalaa yaa ikhwaanii. Takaadu samaawaatu yatafaxxarna jee Rabbiin. Jecha isaan Rabbiin ilma qaba ja'an tanarraa samii dhodhoo'uu kaati. Dachiin babbaqaquu kaati. Gaarri kun ciccitee caccabee daaraa ta'uu dhiyaata. Maaliif yaa Rabbi? An da'aw lirrahmaani waladaa. Rabbiin gartee ilma qaba jechuu jecha badaa kanarraa, jecha hamaa kanarraa. Jechi kun jecha halaaka. Man qaala innahu rabbiin ilma qaba jee kafara. Laqad kafara alladhiina qaaluu inna Allaha thaalithu thalaataa jee rabbiin rabbii kafarsiise. Laqad kafara alladhiina qaaluu jee laal. Dhugaan kafre warri gartee rab saalisu salaasaa jee. Kafarsiise rabbii kafar nama rabbiin kafarsiise kaafira. Idan jechi kun jecha hama an da'aw lirrahmaani waladan. Woma rabbiin ilma qaba ja'aniif. Rabbiin hin dhalu hin dhalatu jenne. وهذا رد على اليهود والنصارى لم يلد ولم يولد ولم يكن انتان له كفوا أحد فكاتا تكون قبو ربين نم تكو ربي اتفاقات warri gartee mushabbihaa firqaa firqaa gartee ummata islaamaa irraa 73 ummanni kiyya bakka 73 adda ba'aa jee nasaaraan torba yahudaan bakka 71 71 irraa takkaa warra jannataa taa warra ibiddaati nasaaraa irraa 72 adda baati nasaaraan takka warra jannataati 72 warra ibiddaati ummanni kiyya bakka 73 adda ba'a 72 warra ibiddaati takka warra jannataati yaa rasuulallah jedhaniin rasuulaan salawaatu rabbi salaam akkasii hay tamtu warra jannataati yaa rasuulallah jedhanii rifatanii waan jeen maa ana alayhi wa ashaabii Namni gartee karaan anaa fi sahabaan tiyya irra jirurra nama deeme sanii warra jannataati. Hiyal jamaa'a je ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Idan ولم يكن له كفوا أحد، ولم يكن إنتان له ربي كفوا فكاتا أحد. نمتك فكاتا وني ربي فكاتا كجرت. تنام فكرة فرقان قرتي إسلام خيسة تجرت تقرين أنا أقرر ربي أقرتي سنجا فرقان مشبهة جانين ورا قرتي ربي نركا قبامي إيه هركي خياف ربي توك ما يدينا سيف أس جيمي إيه هركي خياف ربي توك إجيتي ياف ربي توك ورا جورتي. هؤلاء المشبهة كفري تنلين. إذن دوبا قرتي ماسيان شركي دا بدو شركي نما بليستي شركي نما علاقتي. والجي ربي سبحانه وتعالى قل هو قادر على أن ينزل على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم. كباخي سني ربي عذابا سني بوزو دنده إسي وري شركي لفبليسو عذابا قرتي سمي كبا ربي سني بوزو دنده أو من تحت أرجلكم أما ميلخي سنجلا يسني بوز أو يلبسكم شيعا أما فرقة أدى يسنقرأ ويذيق بعضكم بعص بعد عذاب خان كان قرتي ولين أو ربي سبحانه وتعالى. إذن دوبا قرتي ربي سبحانه وتعالى مالجي أمتا قرتي إلمنا ما خنا ويتلكما إني قرتي رزق بديني دلقو رزقي تشابس ناجي نما ما سيادة لقو ربي دنيا تشابس مالي في دبينتون دلي دلقا لفبليس إني بلينا رموه بيغا تجابس مالي فوان كان قد حكمة وان قدو في ساب بيغا مال جي ربين فلما نسوا جي ما ذكروا به. سورة الأنعام آية أفرتمي أفر إلى أفرتمي شنت وان جي فلما نسوا جي ويتيسان دقة ما ذكروا به وان التين قرسني علماء قرستي شيكان قرسني قرتي أكنا جانيني أبو نتون شركي أبو نتون هرامي ونتون أكنا جاني تيمني فلما نسوا ويتيسان دقة ما ذكروا به وان التين غرفة ما ويتدقة يا إرقماخية هي أكم قرن فتحنا عليهم أبواب كل شيء بل بل شوف تبنبو بل بل رزق تبني دنيا تنتشبسن حتى إذا فرحوا ويتيسان قمدن فأو ربي نجالتان نوغني بيق إسان ما سيجرني إسا ما سيجرو إسا دل جرو ربي دنيا تشبس إسا دل جرو ربي دنيا تشبس ميلا دبي دلك جولو لان هايبو ربي نجالتان كني ورجع ما سياسة ندقت أسيد توفو ملي سلا ربي نتي آري هي سلا دنيا تناو نرى فرتيمي هاي جا إمو ربي سبحانه وتعالى لا لا وين ندلكو فلما نسوا جي ويتيسان دقة ما ذكروا به وان التين غرفة من تا غندنا ونكون رام تا غندنا ونكون بدو فتحنا عليهم أبواب كل شيء بل بل شوف تبنى حتى إذا فرحوا جي ويتيسان قمدن بما أوتوا وان كنمني ويتقمدن أخذناهم إسان أمنا بغتة أي فجأة دقوتك أمنا إسان مخينان بشننا قرتي وليتنا التباني قرتي دبراو جي ونجو مخينان قرقلتين شهادة ملي دنيا الرجل مقام مسلمة توس شهادة ملي دنيا الرجل سيقلتي من دبين حتى إذا فرحوا جي ويتيسان قمدن بما أوتوا والربين دنيا ربي تشأبسي ويتقمدن أخذناهم إسان أمنا بغتة سيقلي أخذناهم إسان أمنا بغتة أي فجأة دقت فإذا هم مبلسون ويتمسن خلاص قرامرة فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين جي ربي سبحانه وتعالى. إذن جرون دنيات نهم تبيخ تبيخ جرون دنيات أكا تغرتي بدين دليني أكا حرام دليني غنديهم غند غرتي أجايباتي غند خنا تفيدمي يا أخي أكما يروتي تفيدم توتي أكما غرتي بيالاتنا ديتي بيا عربا ديتي بيا دادا ديتي Aboo an yeroon qabu yeroo tiyya dalagachuun qaba dalagadhee yeroo gabaabdutti keessaa bahuun qabaa karoora numa qabda. Ni qabda. Duniyaa tanarratti yeroo gabaabdutti ani ilmaan kiyyaa hojii haadha mana kiyyaati hojii jiruu bareedduu jiraachuu qabaaf tattaaffii godha. Maaliif namni kun gartee za'aa hedduu dalagatee maaliif dalagaadhaaf fiiga? Namni yoon dalaganne jiraachuu hin danda'uu beeka. Bila walaa biyya Arabaattis walaa biyya Faranjiittis. Namni yoon dalaganne jiraachuu kan dandeenye ni beeka ninuu. Namni raamata godhuuf hin jiru. Boo humna qabdaa deem dalagadhu kaa jaaniin. Walaakin duniyaan tun dhugaa akkuma duniyaa tanaa yoo garteen dalaganne jiraachuu hin dandeenyu jennee yaadnu kanatti aakhiraa tanaas yoon dalaganne yoo dalaganne malee aakhiraas jiraachuu hin dandeenyu tana osoo yaadne wallaahi silaa waan ajaa'iba as hin jirru silaa as hin jirru dhugumatti abadan kiisha duwwaa aakhiraa dhaquu hin yaadin billaa aleeka kiisha duwwaa aakhiraa dhaquu hin yaadin akkuma ati gartee kaardii tee ta maallaqaatiin malee magaalaan dhayxu yoo biyya biyya faranjii yoo jiraattee maallaqa kiishatti hin deemtuuni kaardii tee ta gartee kireedita maallaqa sii qabdu saniin malee magaalaa dhayxee waan bitattu. Akhiraa tana maa duwwaa dhaquu feeta billaa aleeka. Maa if balleessuu feeta. Maa duwwaa dhayxa wayta gartee man rabbuka siin jee qabrii keessaa haa wahaa laa adrii jetta. Haa wahaa laa adrii kalee Mahammadii tokko uma ja'anii rabbii gartee maarree uma ja'anii hin beeku. Wamaa diinuka haa wahaa laa adrii hin beeku. Aboo rabbi isin beeksisin mataa kana keessa madooshaan si gallakkisanii daqiiqaa si godhan walit deebisan maas rabbiin. Ilaa qiyaamissaa akkasitti azaabamuu feetaa? Dura dursoo qabrii keessatti qixaaxamuu feetaa? Subhaanallah. Idan akbaru maasi'atin dura toohidaan gad seenta. Dura toohidaan duniyaarraa baata. Laa ilaaha illallaan islaamummaa qabatta. Laa ilaaha illallaan duniyaa tanarraa deemta. Qabrittis laa ilaaha illaa gaafatamta. Wa minal ajaa'ib. Laalaa yaa ikhwaanii. Toohinni ka ittiin gad seentu. Toohinni ka duniyaarraa gartee nageetti jettee baafattu. Toohinni ka qabrii irratti dura gaafatamtu. Man rabbuka dura man rabbuka jechuun maal jechuu eenyu rabbiin kee rabbii allah hada huwa laa ilaaha illallah akkasi laala yaa ikhwaani idan duuba rabbii subhaanahu wa ta'ala yaf'alu maa yashaa idan innamaa masalu lhayaati dunyaa kamaa in anzalnaahu min assamaa jee rabbiin yaa jarana mee isinittiin himaa mee waan duniyaan tun taateen isinii himaa dhaggeeffadhaa jaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala Duniyaan tun waan isiin taate akka isiin tun dayduu taate akka isiin tun gartee duniyaa fi gartee bishaan samii bu'u kana waliin fakkeesse rabbiin bishaan samii bu'u kun maal godha maal godha dachiidhaaf mee waan inni godhu dhaggeeffadhu waan jee rabbiin innamaa mathalul hayaati duniyaa fakkeenyi jiruu duniyaa tun hee kamaa in anzalnaahu mina samaa akka nama samiirraa bishaan rooba buuseeti كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض bishaan wayita samii roobe dachiin duraan gaffaa taate jiraattee jiraattee lubbuu godhattee jechuudha. Biqila baafti. Biqilli kun ba'ee wal seena. Maashaallah kunoo daraaree magariisa ajaa'ibaati. Fakhtalata bihi nabaatu al-ardi bimaa ya'kulu an-naas waan ilmi namaa nyaatu taakka. Walan'aamu waan beeyladaan nyaattu 2. Hattaa idhaa akhazatil ardu wayta lafti toltee maal jettee zukhrufaha buk buk jettee magariisa gartee kunoo midhaan ajaa'ibaa baafte garbuu qamadii bishingaa boqqolloo of wazayyanat bareeddee akkasitti abbaan ooyruu laalee pa aboo tana boru wargaa boru muradhe booja qamadii tiyya tana garbuu tiyya tana kintaala 500 eega kintaala 700 eega tolchee qotee maal je'ee bar gaa masnoo bishaan obaasee akkana jetti qamadiin tun laal garbuun afaan ati beeytuu sitti himna wazanna ahluhaa wazanna ni seya duuba ahluhaa abbaan ooyruu ni seya annahum qaadiruuna gartee aleeha pa boru muradhe boon boru muradhe bakka akka ajaa'ibaatti kintaal 500 kaalkuleeta dhawate inni Waan gartee wannii baase ta kuuliif baase ta kuuliif baase ta gartee shanyiirra baase duruu calculate keessaa baasee qamadii gartee garbuu kintaala 500n duruu maallaqaan dhawate 100,000 meeqa. Wadanna ahluhaa warri ooyiruu se'an annahum isaan kun qaadiruuna danda'oo aleehaa ataaha amrunaa amriin teeyyatti dhufti. Leylan halkan dhufee waagii qilleensaan daaraa godha rabbiin dhukkee wayita dhufee ooyiruu isaa wallaala boo ooyiruun tiyya tana mootame goggooydee dirree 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 goggooysee kaan qilleensi fuudhee kutee hakada duniyaa sigalee aw nahaaran ammaa guyyaa faja'alnaa hasiidan khalaas daaraa goona jaabar daaraa kaan lam tagnaa bil amsi akka waan kaleen jirree midhaan san kareenuma laallee waya isa kute midhaan kiyya zaa boodatti dhufa hin jiru galgala subii ganama dhufa hin jiru. Kadhalika nufassilu al-aayaati liqawmin yatafakkaruun akkanatti adda baafna jaabar aayata nama gartee gallallaaluuf gaxxinxiluuf. Duniyaan akkas karee ati kalee billionaire, oh sorry, kalee ati billionaire turtee mijaan gaazexenyaan gartee itti dhufee barakazaani ati reefuma daqiiqa 5 dura billionaire hin turre horii isaa akka jirutti gartee daaraa ta'ee jechuudha. Billionaire daqiiqa 10 dura billionaire ture, kaampaanii adda addaa maali wanni cufti biyyi gartee daaraa taatee akka gartee Jaappaan nagareeti. Jaappaan gaafa kaan makiinaa kaampaanii akka jirutti baharri gartee fuudhee caccabsee daaraa godhe. Jaappaan akka jirutti gizee akkasiisanii gartee ati kaampaanii ta'e daqiiqa 10 booda daqiiqa 5 dura billionaire turtee mi jaan gaazexenyaan akkanatti qabee yes jaan ammoo birdilibsii takka qaayii masqalitti kanniteeti kubbaayyaa tokko aanan shaayiitti qicanii shaayii san taa'ee dhuga adnaa ishee waan takka hin qabu dhadhawatee sigalee kaan lam tagnaa bil amsi jechuu akka waan kalee hin jirree hakada duniyaa. Duniyaan akkasi. Maal irraa hiraartaati? Maal irraa hiraarta? Maal irraa cinqatta? Hin cinqamin, hin cinqamin. Kokkee tana isaa uree isaan nyaachisa. Isaa uree isaan nyaachisa jechuun hin dalagatin jechuu miti. Isaa uree isaan nyaachisa jechuun hin dalagatin jechuu miti. Rabbii subhaanahu wa ta'ala garaadha teenyaa keessa riskii teenya katabeeti ma'a dhaalika dalagadhaa jee. Wabtaguu min fadlillaahi jee. Faizaa qudiyati salaatu fantashiruu fil ardi jee. Salaana jimmaa wayita dhumatee deemaa dalagadhaa jee. Akka warra suufii maayyii gartee warra suufiitii fi garii warra gartee maal jaan nyaanni rabbiin asuma si fidaa taa'ii eessa jirti wanni akkasii? Yaqiina gartee yaqiina gahuu qabdaa ati yaqiinni kee sirrii miti, yaqiinni kee faasida siin jaan. Yoo ati gartee dalagadhee jiraachuun qaba yoo jettee yaqiinni kee faasida ay sirrii miti siin jaan. Laa, faasidaa miti. Ambiyaa hedduu dalagata. Nabiyullah Daawud harka isaa nyaata. Nabiyullah Zakariyyaan najjaara, harka isaa dalagatee nyaata. Si galu jiraami dalagattee daawaa godhuun waa takka waa takka. Idan duuba gartee jiruun duniyaa hanganuma. Kalee ni qabda, har'a hin qabdu. Daqiiqa 10 booda dura ni qabda, amma immoo hin qabdu. Maaliif san si dhoorkees? Alhamdulillaahi jii. Gaafa imaana yoo qabaatte duuba namni garii yoo akkasit duniyaa san dhabee hogguma san huccuu darbaa fiiloo wal tuyxi, fiiloo wal tuyxi, fiiloo wal tuyxee maraata. Namni dafee maraata nagaree namni maali boo kun boo alla wa ilmi abaluu carqii darbe maal ta'e wayii bariyaa boo ibaadaas hin qabu, waa takka wanni hin qabu. Si galee kun akkana gartee horiin isaa akkanatti gartee manni duraa gubatee maallaqni miliyeenni meeqis duraa akkasi gubatee kana kunoo maraatee carqii darbe. Si galee jiraami ati akka maraattee carqiin darbine maaliin if goota? Ibaadaa ta'e godhi, salaata kee salaati. Duniyaa tana rabbiin naa kennee amani. Anumaa dalagatee fidaa fidee sammuu ta'e keessaa diliit godhaa deemu. Dhuga dalagattee kafayyaa sii kanne eenyu? Rabbi. Idan duniyaa tana eenyu sii kanne? Rabbi. Sababaa katee eenyu? Si wajaalnaa likulli shay'in sababaa. Mana yoo ta'e sanii harkatti taati doolaarri samii si gabbu'aa ji'atti hin jiru. Wanni akkasii hin jiru, hin jiru wanni akkasii. Idan fayyaa sii kannee akka dalaga fiidu kasi godhe eenyu? Rabbi. Ka barakaa keessa sii kaa'ee maallaqa sii wayyeesse eenyu? Rabbi. Ka deebi'ee sirraa fudhate eenyu? Rabbi. Bakka tana beeynaan ati haay gubatee ee makiinaan tiyyaas caccabtee daaraa taatee bakka alhamdulillah naaf kanna boru, naaf kanna boru jettee ati gartee dhiiftee alhamdulillah, innaa lillah, khalaas. Kasirraa du'ees innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Akkami jaartiin tiyya duuti? Akkami ilmoon tiyya ta'iin akkaan jaaladhu duuti? Maasiyaan cinqiif hin kaa'in. Tun cufti dilii. Rabbii wajji wal lolu. Hay. Abi Dardaa, Abi Dardaa gaafa gartee Ummu Dardaan maa akkam goote? Abi Xalhaa jechuu kiyya, Abi Xalhaa. Abi Xalhaa. Abi Xalhaan gartee gurbaa isaa ni dhukkubsate. Gurbaan dhukkubee sahabaa ergamaa Rabbiiti. Gurbaan isaa ni dhukkube akka malee, akka malee ilmoo fedha. Kana duuba gartee gurbaan du'e, dhukkubsate. Mucaan gizee inni du'e haati jabduudha, imaana jabaa qabdi. Walin marteetuma achi keessee gizee inni galgala dhufee tottolfattee, bareeddee, urgooytee, shaa jettee eeydi. Kana kunoo bikka tana beektaa, dubartiilleen barnoota irraa fudhachuu gaarii. Bikka heddu jaarsaaf gartee akkamitti gartee galgala tottolfachuu qabdu. Tan amma gartee ta rakkoo fidde beektaa. Sheekha bootti ala bareedumaa gartee aruuzuma faa gartee gisuma aruuzaa tottolfattee afaan diimeeffattee deemti. Maalii faatee? Hay, eessa deemte? Aruuza kaa. Hay, anaafoo maa akkanatti tottolfanne naani? Way, naafeeti guyyuu manuma wajjin jirru. Hay, ati abbaa Maammadii. Abbaa Maammadiin tottolfatanii. Kana duuba babbareeddee hadisayyaati. Tolfattee bareeddee shaa jettee eeyite. Abii Xalhaa jechuudha. Ni dhufee, mucaan kiyya akkam jira jeen. Mucaan kee qabbanaa'ee jetteen ammaan tana. Du'ee mi beekadhu, qabbanaa'ee jetteen amma. Bakka inni qabbanaa'ee san du'eetti hin beeku, bakka nagaya ilmi kiyya jee. Amma gaa isin tottolfattee maal jee wajji rafan. Bismillah jee wajji rafee. Amma gaa eega inni haajaa fixachuusaa beekte booda, khalaas, dubbiin dhumatte booda, Abi Xalhaa jetteen. Namni tokko isa yoo meeshaa wayii si ergisi, ergisa si kanne, ollaan yookaan namni biraa yoo waa sitti ergisa si kanne, waan isaa san, meeshaa isaa san hin deebistu jetteen. Waan inni si kanne. Haa, hin deebisa ka, waan namaa maaliif itti godhan jeen. Ilma kee Rabbi irratti zaabbadhu jetteen. Shuuf laal. Imraa ajiiba. Amma silaa amma faateen gariin akkana agartee, gurbaa kee Rabbitti zaabbadhu, gurbaan kee du'e yoo jeen, amma abbaan mana uu si galee dachii garagalchiti. Maal? Way, mucaa kiyya ka du'e na dhooysee ammaan tana natti hima. Way, mucaa kiyya, way silaan an dura du'e. Silaan amma harree ta'e. Silaa silaayii waa takka faayidaan qabu. Duuba wayita kana akkasi cal jeeti, eegaan an si wajji waan hin laaqqadhe laaqqadhe booda natti himtaa jeen. Akkanuma jeen. Hadiisa irratti. Ka'ee ganama rasuulatti hime deeme, kunoo kana na gootee jeen. Mucaan kiyya akkami jeeni. Mucaan kee amma qabbanaa'ee naan jettee, gurbaa du'e. Silaa mucaan du'e wayi hojii rafaanni, mucaan isaa yoo du'e ta hojii rafuu hojii jira. Isiin maal godhuu deemti duuba? Hikmaa ajaa'ibaa dalayte. Isiin wanni isiin dalayte tottolfattee bareeddee halkan sanitti Rabbiin akka gartee ilmoo kennuuf, bikka bu'aa akka kennuuf Rabbiin. Ajaa'iba boo, dubartiin gariin. Maasha Allah. Imaan ajaa'ibaati. Akka Rabbiin bikka buusuuf tottolfattee shaayattee hojii rafte. Ganama ka'ee hime rasuulatti, maali? Akkana kana na goote jeen booy. Akkana kana deegaan ani si wajji waan hin laaqqadhe laaqqadhe. Si galee? Waan jeen duuba gartee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi, aruuzni eda gootan, baarakallaahu lakumaa jeen. Si galee, ilma gaarii san Rabbi si haa kennu. Duuba ilmi san gurbaan dhalateeti, gurbaan san dardara sagalfaa dhale. Haafizul Quraan. Wahaakadaa. Wahaakadaa, dubartiin akkanaa ni jirti. Dubartiin tam? Dubartiin manuma keessa jaarsaa tolfattu. Dubartiin manuma keessa jaarsa gammachiiftu. Tanaaf beektaa, dubartii ala dalaydu, yoo isiin ala dalayde, huccuu ala isiin itti deemtu san ittiin bituu beektaa jaarsi. Ifumaaf bitatti, hin dalagattiimi, ifii bitatti. Huccuu bitii, maarree bitiin hin jiru. Huccuu alatti boontu san innummaan itti haa bitu. Hakadaa qaalu ba'dul ulamaa. Garii ulamaan akkas jedhan. Inni huccuu mana keessatti boontu itti haa bitu. Kana jennaan yaa'ii nutti hin kaasinaa. Isin galtee dubbiin? Isin ammoo huccuma isiin gartee mana keessa sii bareeddutti biti. Mamaas booda isin dhiiftu, ati numa bitiif. Numa bitiif, mana keessa si siif bareeddi isin. Immoo ta alatti boontu, ta ala gartee wanni jettu, ta gartee dalagaatti dheetu ifummaaf haa bitattu. Dalagachuu jirti moo kam? Si galu jiraami? Dalagachuu jirti, ta alatti deemtu san ifuma haa bitattu. Yoo isaan isin gaafatan natti deebi'a. Yoo isaan gartee ta ala gartee itti dhee nu gartee nu biti isin hin jaan, na koottaa isin. Muhammad Yoo isiin waa siin jette kottu. Idan tanaafuu wahaakadaa duba Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waan cufarratti balaa duuti musiibaa faasaabatkum musiibatul mawti jedha Rabbiin. Faasaabatkum musiibatul mawt. Duuti eega musiibaa taatee duba diliin maasiyaan tun hedduu hamtu. Diliin tun gandallee balleessitee hawaasallee balleessiti. Hawaasa diigama gartee irra fitti. Tanaaf duuba Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa yaf'alu maa yashaa. Duuba yeroo takka takka beektaa dubbiin gartee gariin nama kana akka malee yoo ammaan tana laalte ati rakkoon hawaasa keenyaa rakkoo akkamtu harkaa qabaa yoo jette, rakkoon hedduu nama naasiftuu rakkuma gartee dubraa dardaraatii fi jaarsa jaartiiti. Rakkoo lameen tana namni irra dalage hawaasni keenya maashaallaahi target ni dhawa biiznillah jennee yaanna. Rakkoon tun ganamaan irra dalagu, rakkoo tana gartee orientation ganamaan irra dalagu. Ganamaan irra dalaguun ani isiniin jedhu tun dhiira teenya ganamaan barsiisuu, dhiira teenya haqa isaanirra jiru, responsibility isaanirra jiru ganamaan barsiisuu, responsibility gartee inni fuudha dura gartee isarra jiru barsiisuu, haqa gartee Rabbiin subhaana wa ta'aalaa isarra kaaye barsiisuu, nama miidhuu dhabuu tana barsiisuu, laala tokkichummaa Rabbii barsiisuu, jaalala hawaasaa barsiisuu, haqa ummataa barsiisuu. Eegasiyoo gaafa inni gahetti haqa jaartiin irraa qabdu barsiisan. Namni haqa Rabbii barate, haqa Rabbii baree, haqa haadha abbaa baree, haqa ollaa baree, haqa hawaasaa baree, haqa faaxeedhaa beekuun isan dhibdu, haqa jaartii isaa beekuun isan dhibdu. Namni dura dursoo haqa Rabbii bare maal jee? Rabbiin subhaana wa ta'ala وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه jee. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وأمر ربك, Rabbiin ajaja kanne, nam tokkoon gabbarinaa ana malee jee. Eegasiyoo وبالوالدين إحسانا jee. Eegasii step lamadaa haadha abbaa keessanii tola oolaa jee. Suuraa biraattoo وآت ذا القربى حقه jee. Aboo rahima kee haqa isaa kenniif, ollaa kee haqa isaa eegi. Amma ollaa haqa eeyde jechuun hawaasa kee haqa isaa eegi. As deebi, namni haqa abbaa beeke, haqa haadha abbaa beeke, haqa rahimaallee ni beeka. Abbaa jaalannaan, abbaa kabajnaan fira abbaa cufa kabaje. Haadha isaa jaalannaan fira haadhaa cufa kabaje. Tooyida irraa dubbatee itti aansee haqa haadha abbaa irraa dubbate Rabbiin. Itti aansee haqa rahimaa itti aanse. Itti aansee gartee haqa ollaa itti aanse. Namni rahima isaa muree قاطع الرحم لا يدخل الجنة jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Dubbii hamtu, hadiisaa akka malee nama sodaachisu. قاطع الرحم لا يدخل الجنة. Namni rahima isaa muree jannata seenu jee. As deebiigaa eega dardarri keenya, shamarran keenya eega gartee haqa abbaa isaa, haqa Rabbii beekan. Haqa Rabbii beeku jechuun jabduu beekan. Tooyida Rabbii beeytee kanama nyaachuu isaa, kanama obaasuu isaa, haqa Rabbii keetii sirri beeynaan, tooyida Rabbii keetii sirri beeynaan wanni cufti sii galte ati. Ati gaafa tooyida barattee, gaafa tooyida beeyte qajoolotti haqa abbaa keetiis achuma baratta. Haqa ollaa keetii, haqa rahima keetii, haqa maal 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 cufa. Wayita gartee jaarsi kee Rabbi sodaadhu taa'e, Rabbi sodaadhu nam miidhin yoo gartee jaarsaan jette, jaartiin achi dhaabbata. Rabbi sodaadhu an si jibbee sin fedhu na hiiki yoo jetteen niqaa kiyyaan amma meeqa taa'een hin jirtu. هذا من الجهل wallaalummaa. Ni intalti gartee akka fedhetti dhiirti gariin, gariin dhiiraa, gariin dubartiitis, dhiirallee cufan jennu, dubartiillee cufan jennu, gariin dhiiraa ka gartee dubartii amata 5 tasaatii fuudhee amata 5, ama 8. Aman meeqa nikaa isaatiin teessu haadaa zulmi zulmun aziim zulmii ajaa'ibaati. Shakkii malee zulmii itti dhaqqabsiisaa mee. Ati nikaa isii ni nyaatta moo qoonqoo godhatta na fakkaata. Nikaa isii irraa qabdu kana kan irraa hiikuu diddee if jalaan teessu qoonqoo qoonqoo godhattee nyaatta. Yoo hiiktee firraa isiinis deemtee ka isii ta'u laallattee yoo heerumte irra hin jiru. Maa gartee maasiyaa dilii keessa maa if neeyna? Maa hawaasa balleessina? Yaa ikhwaanii, hawaasa maa balleessina? Hawaasa kana gartee jeequu maa barbaanna? Hawaasni kun akka gartee diqaalaan bikkayyuu baatu maa barbaanna? Si galee? Maa waliin laaquu feetan? Akkanatti bar wanni gartee biraa dhufee diqaalaan biraa tun dhuftee isin keessa seentee isin laayiti. Immoo isin beektan afaan keessan dubbatti. Afaan keessan dubbatti. Gosa tee himatee ta'a. Oromo siin jee si keessa taa'ee akka malee si godha. Atilleen Oromoo beekta. Immoo inni Oromoo miti. Ati immoo gosa teetii beekta. Inni immoo gosa teetii miti. Tana wanni shari'aan adda eeydu tana. Saba tokko sagalee diqaalaa saba biraa seentee akka hin laayine. Ee, sanyii biraa dhuftee sanyii biraa himachuun hin ta'u. Tana wanni shari'aan Islaamaa adda eeydee zinaan haraamiyatti. Sababaan itti zinaan haraamiyattu tana, ikhwaani, isin yoo galte. Isin yoo galte laal isteeppitee eeguu jirti. Shari'aan Islaamaa tun. Isteeppitee eeyti. Karaa isin irra si oofte irra deemmee ati. Dhuftee gartee si harka diigdi. Waa meeqa isin harka diigu jirti. Si galee? Siyaasaa ta'e si harka balleessiti dhuftee diqaalaan jechuu. Karaa ati deemtu si harka dhooyti. Waan isin si gootu laalme. Waan isin si gootu laal. Akka ajaa'ibaatti si bittinneessiti. Si bittinneessiti. Tana. Isinilleen dubartiin eeggadhaa. Halaaq. Dhiirti teenya eeggadhaa. Karaan maletti akka gartee dubartii kaafiraatti hin dhiyaanne. Karaan maletti dubartii muslimaatti akka hin dhiyaanne. Dhiirti dubartii muslimaatis karaan maletti dhiira kaafiraa yoo inni islaaman siif inni islaama wajjii maarra jettee fuutee irraa dhalti. Guyyaa kaan didenni aboo deema amantii ta'e atilleen ta'e oofadhu ja'an. الرجال قوامون على النساء wanni jedhaniif tanaaf. Eegasii gurbaan ni dhalti, gurbaa fuutee warra isaanii galchiti, gurbaan sichuma guddataa, achumaan khalaas kaatiyaana. Kaatiyaana ganda godha. Warri isaanii akkana akkana ati abbaan keenya akkanaa maa hay abbaan kee abbaan keessan bara akkana biyya kana akkanaati. Abbaan keessan akkana kunoo Goojjaam jira, Gondar jira. Abbaan keessan maarree maarree mintiqishoo jira. Achiin gartee haada fooyaa jechuudha. Achiin kana gartee irra dalagan. Achumaa gartee dalagaa oofu jedhaniin baay'ee tabaasanii fi. Si galu jiraami? Tanaafuu tanaaf shari'aan Islaamaatu waa hedduu waan silaa shari'aan jettu tana osoo namni gad xinxilee, gad osoo xinxilee, maalirraa kana jetti shari'aan tun? Rabbiin سبحانه وتعالى maaliif hortee tana adda eeguuf خمسة ضروريات jedhanii jira bar, waa shan, خمسة ضروريات: حفظ المال، حفظ النسل, hortee eeguu, horii eeguu, lubbuu namaa eeguu, sigalee qatlii, waa wanni waa shan, waa shan tagartee حفظ ضروريات tajaan, حفظ ضروريات waan jedhama. حفظ النسل iin laabudda gartee zinaarraa fagaachuu, horii israafuu dhabu. Yaa ikhwaane, waan kana duuba gartee namni beeku sirritti ni hubataa jechuudha. Jaalalaa ja'anii namni dubartii muslimaa takka jaalala jettee dhiira kaafiraa waan jaalattuuf hin qabdu. Kunis jaalala jee intala kaafiraa waan jaalatuuf hin qabu. Durumaanuu bootaan kanniniif. Durumaanuu bootaan kanniniif. Ni jirti ta Rabbi sodaattu. Ni jirti tee ta afaan kee beeytu, ta waan cufa gartee warra isaanii abbaa sii beeytu. Ta saba keetii ni jirti. Ta afaan kee beeytu. Sigalee ta muslima taate. Dhuga ta saba biraa yoo isiin muslima taate numa fuuta. Rakkoon qabu san. Walaakin immoo dubartii kaafiraa akkamumattuu gartee ati jaalala jettee hojjoonni jetta. Dhiira kaafiraa akkamitti hin barbaachisu kun. Hin barbaachisu abadan. Abadan shamarran if eegaa. Keessaafuu wanni kun alaarmiin guddaan shamarraniif, keessaafuu shamarran muslimaati. Liannahu dhiira kaafiraa yoo jaalattan namni nikaa isinii godhu hin jiru. Wala abbaan kee godhuu hin danda'u, nam tokko qaadiin hin danda'u, nam tokkoonuu hin godhu. Namnummaan tokko hin godhu dhiira kaafiraa dubartii muslimaatiif dhiira kaafiraa namni nikaa godhu hin jiru. Hin jiru kaa. Dhoorkaa dhaawe. Yoo nikaan jiraateemi zinumaa jechuudha wanni itti jirtu. Tanaafuu maasiyaan badduudha, booddeen isii nama halaakti, nama balleessiti. Dhiira kaafiraa irraa fagaadhu. Sigalee dhiira kaafiraa irraa fagaadhu. Dalagaa teetii miti. Dhiirti muslimaa bashbash. Ka Rabbi sodaatu. Ka si hojii gartee salaata isaa salaatee ibaadaa isaa godhee gartee dalagatu bashbash. Bashbash. San heerumi. Idan duuba gartee wallaalummaan akka malee nama gooti. Wallaalummaan dilii keessa nama neeyti. Wallaalummaan maasiyaa keessa nama neeyti. Idan qadiyyaa gartee hedduu gartee nama naasisti jechuudha. Tanaaf rakkoon guddoon dilli gartee dubbiin jaarsaa yaatiitii fi dubraa dardaraa qadiyyaan rakkoon isii rakkoo wallaalummaati. Rakkoo wallaalummaa walii dhufu. Neetworkii wallaalummaatu faca'e akka malee. Neetworkii wallaalummaa kun maadaaman badiniin namni waan akkanaatiif hiraaruun dhaabu jechuudha. Jaarsi kiyya akkana na godhee, kunoo eega wal fuunee hanganumaa akkana na garte na taphatee, akkanatti maarree godhee, akkanatti kunoo hayyoon tiyya kaanee hojii onni taate akkanatti gartee. Kun cufti maali jettee wallaalummaa dhugaa irra laaltu. Ummata kana, ummanni kun wallaalummaatti jira. Namni kun yoo wallaalummaan qabu, yoo waa beeku gartee hin dalagu. Si galu jiraame waan garii aadaa waliin laaqan aada siin jaa. Nama gartee jaarsirraa du'e gurbaa odoo nikaan goone ol darbaniif, obboleessa jaarsaa jechuudha. Odoo nikaan goone ol darbaniif, khalaas, jaartii teetii hojii gali jedhanii wajji. Hin barbaachisu wanni kanaa kun hawaasa diiguu. Hawaasni kun akka tokko hin taane wanni godhu waan akkanaa tana bar. Bar shari'aa islaamaa tana bar osoo sirriitti gad deemtanii xinxiltanii waan akkanaati. Hawaasa kana wanni takka ta'uu dhoorku keessa seenee diqaalaa bikka biraatti isin dhuftan. Tagartee kitaabni Rabbii eegaa ifirraa eegaa, zinaa dhiisaa jee gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dubbate, walaa taqrabu zinaa jee. Keenya mirqaanaan ta harkee hojii rafaa tunis ta harkaa gartee hojii gartee inni atti diqaalaan sun achii guddatti si seentee afaan kee dubbattee, khalaas, silaa itti tokkummaa si dhorkiti. Tokkummaa si dhorkiti. Tanaaf ati duuba ni boocha duuba. Uummanni keenya tokko hin ta'u, uummanni keenya maareedha, maarree miti qishoodha. Sigalee akka ati walirra duultu ka godhu warra kanaa kana. Warra kanaa kana. Siin galtu immoo ati. Siin galtu. Tanaaf namni qulqulluun, gandi qulqulluun yoo walii galees basaasa fitti hin naqu, waan takka fitti hin naqu. Milaal akkasii bar dubbiin. Gandi walii gale tokko ka gartee sirriidha, waan fedha gartee firaa dhorka. Tokkoosi akkuma qalbii nama tokkootiin afaan nama tokkootiin dubbatan. Waan namni tokko ol ka'ee dubbate yaaduma isaaniiti akka jirutti. Wal dhagayan kaa. Wal jala deeman. Sigalee wal dhagayan, wal jala deeman. Tanaafuu duuba hedduu hedduu irra jabaadhaa. Wal yaadaa, namayyuu gartee shamarran keessan kana gorsaa. Dhiira teessan tanaas gorsaa. Sigalee silaa'uu moobaayil hedduu gartee cinqii fide. Moobaayiluma kanaa imtihaana nu godhu jira. Moobaayiluma kanaa manaas diigu jira. Moobaayiluma kanaa qilleensarraan gartee wal baranii akkamii wal barre? Qilleensuma irratti gurbaan gaarii jaanii, nama gaariidha, nama Rabbi sodaatu jaanii nafuus na kannan ni kaana godhan. Ati geeluma teetu ragaa sii baati. Inni nama nagayaa ta'uu maal ta'uu ati hin qorattu. Ati hin qorattu. Akkasi tanaafuu inshallah galatoomaa. Rabbi gartee yaadaa muraada keessan isinii haa guutu. Yoo Rabbi je, inshallah walitti deebinaa. Halkan gaarii jennaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi.